Uummanni firii maal gaafataa jira? Kunoo barachaa jirti. Hin mul'isinaa, TikTokiin ni cufaa maamiyee qaqqabi. Gobes akkas yaadu. TikTokiin duraa guban cufannaan rakkoodha ammas. Kunoo bari mul'attu uummanni, wallaahi rakkanni uummata kana waliin kunooti. Kunoo ilmoo luusisaa jirti argitanii? Ara maakii dhiisi, TikTokii galaafatta lubbuu. Mukushaa, amma bakki manni isaanii fagoodha sii galee. Bakka manni jedhurraa karaa keessayyuu fagoodha. So amma viidiyoo kana yoo ba'ee maa gadi maa ittiin baasiin yoo itti adeemanu. Already ga'ee jira jettee, garuu karaan iyyuu makiina baay'ee nama rakkisanaan jirti. Ofuma ishee ooftee deemte. Eessatti deemarra dhufuu qabanii? Karatti lukaa yoo qabaate, yoo karaa makiinaan gashute jechuu barbaade. Makiinaan Osirraa ba'a. eessatti keessa? Makiinaafuu baay'ee nama rakkisaa akka wayii karaan bakka inni fagoodha. Koyyee Faccee keessaa iyyuu karaarraa iyyuu fagoodha naan jette. Bakka gabaree minaaminaan jettee. Yoo danda'ama ta'e, yoo asirraa jechuun itti gadi ba'an jechuu barbaade. Karaa miillaan yoo makiinaan እንትን ባጃጅ ምናምን አለ እንዴ ሰፈር ውስጥ ቢኒ? Baajaajiin ደግሞ ni jirti ganda keessa. Eeyyanii dhoqoyaa dhufu mucaan hin jiru. Warri mana uffataa yoo jiraattan, Daraartuudhaaf mana uffata aadaa ilmoo isiitiif isii ispoonsara yoo taatan, asumaanuu isin gaafanna. Yoo kana jala kana jiraattan, uffata aadaa, uffata ምናምን ispoonsara warri taatan. Viidiyoo rifeensa tolfattee barkaatu. Hawwii uffata. Tuni bakka ga'anii jiranii, bakka isheen jettu gaditti ba'aa jedhiin. Maatii akka danda'ametti osoo daa'ima tana akkaawuntii kana jala dhoksanii baay'ee barbaachisaadha. Bar sodaataan jira, baraanis nan jala gubata jiru. Biini. Dhugaa rabbii agarsiifnaan, yeroo takka lama sadii agarsiiftee jirti, dhuma irratti sadii afur agarsiifnaan akkaawuntii balleessuu qofa. Baay'ee waan kana irratti xiyyeeffannaa godhanii, obboleetti tiyya daa'ima sana osoo dhoksite irra gaariidha. Daa'ima jechuun if bira akkatti waan akka firaashaa yoo jiraate if biratti lafa ciibsi. Daraartuyyee, TikTokiin nu jalaa gubataa. Ay, already gadi abaa dhaabataa jirti bar bahanii maal godhan asirraa. Eessa dhaabbataa jirtu? Ulaa jala moo? Bakka hoteela inni jedhe sana sana karaan booda karaan gashu hin jiru kaa, gaditti ba'an malee maakiyee. Qoyaa dhufu biinii. Biiniin eessa jira, Daraartu? Jira. Hmm? Deemee jira isii ilaalcha. Maaliif deemaree? Yoo itti gadi baatan malee saba maal gochuu dhaqaree? Si dhiisee isa dhaqanii maal godha deema? Si wajjin si qabee gaditti ba'uu qaba malee koo ofii deemee maal godhanni? Isa qoosaa jiran isaa bobboo namni hirriba, namni sa'aatii isaa gubee koo deebi'e. Daraartuu, dhagayaartaa? Ati amma laal laal qofxoon jedhiitii jabaadhuutiiti, makiina gadi bahi, makiinaan ala jira ishee, waan biraa dhiisiiti. Jabaadhuutii gara makiinaa gadi bahi. Ijoollee yoo dhufan, namni yoo dhufee jiraate jechuudha. Meeshaa kan kee fudhadhuutii ala gadi bahi ati. Ati akkanatti ufee sossodaattee minaamina jetteetii wannan hin jedhini. Ati jabaadhu. Maal godhuun si dhiisee makiinaa wannu gadi bahi ati. Asirraa hin bahin ishii, oduma asirraa hin bahin gadi bahi gara makiinaa. Makiinaa. Si eeguudhaaf akkanatti taa'u jirra bar. Ilmoo baadhadhu dura lubbuu ilmoo baadhadhu mee. Ilmoo kan kee tolfadhu, mattaa'oqaa, meeshaa mana keessaa, wantoota si barbaachisan waan garaagaraa sii galee. Daataa qabaachuun ooltu. Daataa malee waayifaayi wayii fayyadamaa jirti daataadhaan. Waayifaayi dha moo daataadha? Laa daataadha se'e. Haa makiina maatti gad baha dhuguma bar silaa micoo qabee gabba'uu qaba miti. Isin dhiisaa namichi bara wannoo isin argaa hin jirtan. Isan jedhee bar, isan jedhee bar. Aan amma wannoo fi bar inni afaan kennallee wallaalu as jaluma namoonni tokko tokko ka bilbilee Bakka akka jettuun asirraati asii gastii cufaati ba'aa itti ba'aa yookiin immoo erga achi ga'anii immoo gad deebi'anii ergachuu No, danda'an. asumaa wannoo haa taatu qoyaa isiin. Ati meeshaa walitti qabadhati. Isiin hagammaayyuu meeshaa walitti hin qabanne. Akkaawuntii isii kanaaf fooloo godhaa fi daraartuu. Baay'ee sodaatteerti bar isiin. Qoy haa qoy mee walumatti goggodhatti haa eeydu mee mucaa waan godhu jiru haaluma laallu akkam jettan. Kokkoosan jedhaa dabalaati. Viidiyoon cufiniiti meeshaa kan kee bakka walitti qabattee miti isaan ta'u bira qopheessi. Bahin maal? Waan ol si deebi'uu nu laalta. Ati hawwii Meeshaa na gargaari jedhee. Jette. Amma meeshaa. Gabboon hin barbaachisu. Obsaamee gabboon hin barbaachisu. Walitti goggodhattee teessee haa eegdu. Maal guys? Ati hawwiin jechuudha. Ati hawwiin maal gosa si fakkaate itti dawwaliiti isaanitti namichi. Dawwalee hin kee amma. Okay. Meeshaa na gargaarte naan jedhee na fuudhee ol dhufaara malee ishee natti fidaan jiru jettee bara wajjin ol ba'aa jira Kanaaf mana isaa. meeshaa gargaaranii walumaan gadaa bayanii itti dhiisi. Rakkoon hin jiru. Ayyi akkas ta'anis bareedaadha. Haa dhufu rakkoon hin jiru haa teessu. Uummata dila uummata qabnee maa sodaanna nuti nama tokko isaa? Hayi. Haa obsaan haa eenu guys. Okay bareeda jedha uummanni kun wayyoo hayyu uummata koomentiidha. Egaa hizbi yaasisuu dhiisii karaan dhukkuba bara. መጣለች። ወዳጆቼ እንግዲህ ያው ኃላፊነት ያው እሺ ቢኒዬ የኔ ወንድም Sagaleen tiyya sagalee eenyu biraa sagalee? ሁለት ሰው በቃ ግን ይሄኛውን እሱ ከያዘ ይችን አንዳንድ ይይዛል። ይላላል ፋሚሊ እንድታሳይ መቴ ታይ ወንበር ይሰማል። ልጅ አይፈቀድማ። ታሳይ Na bira geessee jirti kunoo. Hayyee bakka meeshaa kan kee wal godhattee waa hunda. Ee. Bakka hayyee hawwii waan jettu ni jira dubbadhu. Waatsaappii si Isheen ni dawwallaan telegiraamii irratti walii dawwallaan. Bakka amma Walitti siidhee si dawwala guruppii nama asirraa viidiyoo si adeemanii boolee gaafa geessu maazaritti kenniti. Ay rakkoon qabu cufnee baanu. Keessaan haasofna ka caale kaafe. Garuu ni bilbilaa yaa wasa amma gisee amma si bilbilaa viidiyoodhaan manni amma jirtu akka mana haadha kootiiti humaan sodaatiin ishii fataa jee akkam jirta nagaa qabdaa? Akkamatti maatii? Fayyaadhaa? Fooqii torbaffaatti ol baastu mini. Dhiifama wallaahi galatoome haa? Rakkoon hin jiru. Fayyaa dhufu. Hawwi kurumbaa ciru jirta maal nyaata godhatu jirta shunkurtiin irra ciru jirti hawwiin kash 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 ganaa. Namni immoo ummaa jennaan ummaa akkas seen ummaa miti isheen hiriyaadha geeleedha. Hiriyaadha gaayis hiriyaa hawwiiti ishee. Galee akkana qabaachuun kun maashaallah dhugaa rabbii galatoom ishii ulfaadhu obboleetti koo. Rakkoon hin jiru. Galatoom ulfaadhu. Galatoomii galatoomfadhaanii. Rakkoon hin jiru. Asirra oollee har'a. Tatti bareedu mucaan ta'e. Mucaa bareedaa qabdi. Ambassaa dhiiraa. Dhiiraa? Dhiira miti. Durbaam. Durbaam. Dhiira seera. ይዞ መጥተዋል። አሁን Bakka ayyee deemaa bakka. deemna bakka. Bakka shoolii dawwallaa keessaan. Rakkoon hin jiru. አሁን ይዟል ማ ይዟል። አዎ። ስልክሽ ካለ ፎቶ ሳስቀብዬ ኔትወርክ ነገር የለም። ትችላለህ አንተ እሱ ወይ አይከብድም። እሷ ሁለቱ ልትይዝ ነው። አዎ ነጩ መኪና ጋር እዚህ በእንትኑ ጋር ነው አይተዋል። ፔስታው ጋር ነው ቆምኩት። ወይም አንድ እኛ አድርሰን ዙር እንምጣ። ለምን ምን ቀረ ምንም እኮ እንውጣ። ስልኳ እንትን በልና ቻው በላችሁ ነው በእሷ ቻው በላችሁ። አይ እሷን ተያዩ። በቃ ነገሩ ማውራትም ትችላለች። አንቺ ተይው ደራቱን ስልክሽን ያዥና አንድ ስልክሽና አንዱን ብቻ ታየው እሱን ደራቱ ይዘው ነው ስልክ ልትይዥ እኮ ነው። ያው ስልክሽን ያዥ። እንትን አላት አለሚት። አይቋረጥበት ምንድን ነው? እኔ ይዝበታል። ላይ በኋላ ነው የሚለው። ትንሽ እስከ ትንሽ ይገፋችኋል። Neetworkiin bee das ja'a. Ishi bakka haa deemanii ni bilbila bakka boruuf bilbila. Hawwiin baate moo? Nyaata godhaa jirti. Dawwallaahi maaki. Akka Ni gaafadha. Ishii jabaadhu rabbi si haa gargaaru. Hayyee bakka isinii amma gisee Qoy qoy gagaaboon haga liiftiin dhaabatutti makkuush. Hayyee. Namni dhiiraa isin bira hin jiraa miti? Ee namni tokko ol ba'ee jira. Muyitti sagaleeni. Gadaaboon. Firii abbaa daa'imaan jenne. Daree miyuutii bayi. Miyuutii irra jirta daree. Maakkush akkaawuntii birrii akka hin daganne dhiin. Akkaawuntii rakkoo qabu. Akkaawuntiin Baankii akkaawuntii fudhattee ni daree. በዚህ ነበር እኮ የመጣሁት። እንኳን Buukii kee fudhattee Maal jette? Buukii Akkaawuntii fudhattee miti. ዲስኩ የት ነው? እዚህ ውስጥ ነው ያለው እቃ ውስጥ። ዲስኩ ነው። ችግር የለም። ነይ። Hayyee bakka rakkoon hin jiru. Buukni maal rakkoo qaba? Rakkoon qabu bara. Fudheen jira. Hayyee giifti aanaa. Maakoo keessa nagaadha. Akkam nagaa? Boona. Kana jiraatanii waan bareedaa hojjettanii anaafis haati faatee keessan akkaawuntii na argitu ijaaramitti baay'ee hagana jedhamee waan himuu hin dandeenye ifaa geessan ifaacha rabbiin sajaa keessa rabbi haa kafalu ilmaa ilmoo keessa rabbi haa kafalu anis kitabachuu qabuu fi kitabni dhaabachuu qabu akkaawuntii haati faatee na argitu keessan na ergaaf inshaallah. Hayyee galatoomii. Hedduu galatoomii ulfaatu. Faamilii boonaa follow godhaa hundi keessaniyyuu. Ture. Dhugaa. Hayyee boonaa. ባይ ፈጎራ ቤተም ሩቅ ነው በጣም እንትን Maal fooqin? አዎ ዕቃ ይዛችሁ እንዴት ትወጣላችሁ? እኔ በጣም ከባድ ነው። ይህ ሰው ደግሞ በደንብ ይኖራል ሙልት ብሎ እኔ አሁን በቃ አሁን ነው እንደዚህ አይነት መኖር የጀመርኩት። በቃ ላይፌ ጥሩ አልነበረም። አሁን እያለ ከወጣሁ በኋላ ይሄን ድጋፍ አንዴ የሆነ ይችላል መሰለኝ የሆነ ጫፍ ጫፉን ነው። አዎ፣ ይሄን ለቀው ከዚህ በኋላ በቃ እኔ ብዙ ሚዲያ እንትን አይደለም ወደ የሚታወቅ ሰው ምናምን ጌም ሲሆን ግን ደስ ይለኛል። አይ ምን እኮ ቀርቷል፣ እሱ ቀርቷል እኮ። አዎ አይፈቀድም እኮ በኋላ ታደርጋለህ። Maal jettu? Karaa naannoo sitti agarsiisu godhaa. Qoy hanqa seentee san booda chaawu jennaani. ይሄ እኔ ነው አይደል? Karaa naannoo sitti kasaatti dabalee agarsiisa. Dabeebatti gadi agarsiisa. እዚህ አስገቢ። ይገባል አይገባም? እሱ ይሄን ነው። እነኚህ ትንሾቹን አስገባና ይሄ ወንበር ላይ እናደርጋለን። የኔ ስልክ የት ነው? Yeah, she's gone, guys. Hin galu. ቆይ እሱ ጋር ካለ ስልክን save አድርጋልኛለች። ማን? አንተ። Daddafaa biqiltuu daddafaa maazariin dhaabataa jirti beektaa isaatii boolee jirti isaanii ta'e. Ishii fudhu. Isaatii sokkaa. Seentee Daraartuu mee በጣም ነው የምናመሰግነው። ifaa makiinaa ibsi mee keessa. ትንሽ ገፍቻችሁ ልምጣ አይደል? በስመ አብ በስመ አብ። የሀገሬ ሰው ያለው ሰው ማማሩ ሲል በመድኃኒዓለም ቤተ መንግስት ነው ይመስላል። Innis deemaara? Hin dheessitti namichi. Ay, ni gaggeessa. Hin deemu. Hin deemu xiqqoo karaa nu agarsiisa. Gizee achi geesse istaayilumaa wanti godhi hayyee akka mana agarsiisne. Hayyee Daraartuu tiyya nagaatti. Achi deemu lakki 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 achi deemu. No, hin deemu. Bakka dafigaa biqiltuu dafigaa seegaarti beekta boolee dhaabataa jirti dafi. Ammasitti anas akkaawuntii koo addi godhi followers godhi. Okay, follow si godhanii rakkoo hin jiru. Rakkoon hin jiru bakka gizee booda live gizee seenuu dhuftee follow siif goisa maal rakkoon hin jiru. Ani immoo jaarsi liveiin seenuu maatii kiyyaa. Yaa rakkoon qaba amma sa'aatii baay'ee qeerra turte inni seenti booris booddees yookiin booris yeroo sana si fagosiistu si lichisaanii Haadha qoroo kan jedhudha intiniin koo. Rakkoo hin qabu si galcha. Hayyee Daraartuu bakka naggeetti sii bilbila amma gizee geesse. Eesh naa bilbila silkii kee hin qabu. Hayyee ani ni qaba kee malee nagaatti. WhatsApp akkana online seen isii dawwallaashee. Eesh. Nagaatti deemaa bakka. Garaan biraa hafuu dide akkam namicha. Akka isii haataa inni. Miciyyoon fuulli isii fi akkatti gammadde argitanii? Haay amma mucayyoon cinqaa keessa jirti bara argaa hin jirtan malee isin. Miciyyoon bar ganama subii osoo inni rafu jiru na himattee bar waan ani hin Isinillee amma osoo inni rafu jiru jettanii jennaan barsiisuu dawwalanii qarachi kutee namichi bar fuula gurraachessi. Hawwi dawwalititi karuma irratti akkuma Ee akka malaa godhaa jedhiin. Akka malaa akka godhanaa karuma irratti. Tole. Ay karama manni fagoo fagoodha ganaa deeqaa meeqa deemne achi isheen hin deemtu garuu. Yaa. Argee bara amma haaqachi isin geegessaa jinniidhaan maal maal jedhee akka waan nuyi Agabo jedhu galee. No karama achi baasaara namichi mana isaa karaarraa xiqqoo ol seenaadha baay'ee. Yaa. Haga karama gadi buuseetu ol deebuu fedhe inni karaa qabsiisee waan aspaaltii. Daqiiqaa takka nu jijjiirame bar. Maakkush lubbuu galatoomi Bakka anis xiqqii bara meeqa keessaa nu baaste wallaahi. Thank you. Maki irraa bahi kalaas waa nyaadha anis waa nyaadha. Walitti deebinaa booda damne hawwiyeessi amma Deemee telegiraamaan sii faxaraan bilbila waa kiyya keessa nyaadhee oolee jira. waa nyaadhee Si sii dawwalas. bilbila hawwiyee. Ishi nagatti waan Telegiraamii. hundi keessanuu galatooma ayyee. Ulfaa. Seenaa keessan hin beeku jazbaa inaaraa maasiyaa kan jedhe kadiini qabsiise awaama barsiise garan kana caala jedhe kadiini qabsiise awaama barsiise garan kana caala jedhe itti gaafatamaa kiyya hojii keessan banee dubbisa. Karaa mirga keessa ayinaa ganya keessa makaatii madiinaa fida. Karaa mirga keessa ayinaa ganya keessa makaatii madiinaa fida. Karaa mirga keessa ayinaa ganya keessa makaatii madiinaa fida. Itti gaafatamaa kiyyoo gabii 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 gabii. Tanya tanyonni eeyturu waan isin beeytu wallaaltu rasuula rabbi. Tanya tanyonni eeyturu waan isin beeytu wallaaltu rasuula rabbi. Tanya tanyonni eeyturu waan isin beeytu wallaaltu rasuula rabbi. Tanya tanyonni eeyturu waan isin beeytu wallaaltu rasuula rabbi. Itti gaafatamaa kiyyoo kanamaa ta'uu waan fedhanii ulfaataa na ulfeessitanii natti hiitan masaara taqlaa isinnaara gachaanarra deebiftanii kabboota masaara waan juugudidaara guddaan isin leenjiftanii waan qilleensarra deema rahmaan ofii nama uume rahmaan ijjite argite yoom takka lafa buute fanjiin jaalalloon darbite. Yoom takka lafa buute fanjiin jaalalloon darbite. Yoom takka lafa buute fanjiin jaalalloon darbite. Ani jaalala keessan malee waan biraa nan araachisu. Waan biraa nan araachisu. Ejjentoon keessan kenna dirqaan keessa kennan takkoo nan barbaachisu. Maqaa kee ka'uutu waamulee na araachisu. Maqaa kee ka'uusu waamulee na araachisu. Maqaa kee ka'uusu waamulee na araachisu.